lammiin Amerikaa tokko filannoo taajjabuudhaaf gama Itoophiyaa dhufee Itoophiyaa hoteela keessatti du'eetii argame. Eennutu ajjeese? Lammiin Amerikaa kun Itoophiyaatti du'uudhaan rakkoo jidduu Amerikaatiif Itoophiyaa jiruun hangam babal'isa? Dhimmi kun Dr. Abiy Ahmeditti yaaddoo guddaa taamoo hin ta'u waan jedhu gama keessan dhiyeessina. Ittuu daballee odeeffannoowwan ajaa'ibaa gurra isin buufna. Nagaa isin daganne. Nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha AGM'irraa oduu qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Oduu kana kan gama keessan dhiyeessu Antolchaa Hussein Maddaati. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM'irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanaal keenyaa subscribe godhin. YouTube chaanaal keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaarraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Lammiin Amerikaa tokko biyya Itoophiyaatti hoteela qubate keessatti du'ee argame. Itoophiyaa fi Amerikaa jidduu dhiyeenya kana rakkoo guddaatu jira. Itoophiyaan Amerikaa wajjin baroota dheeraadhaaf hariiroo gaarii qabaachaa turtu iyyuu malee as kaloo kana Doonaald Tiraamp fi Joo Baayden illee Itoophiyaa kokkee hudhanii qabaniiti jiru. Itoophiyaa fi Amerikaan erga walitti gaarreffatu eegalanii bubbulaniiti jiru. Amerikaan hoggantoota Itoophiyaa irraa qoqqobbii kaa'uunis ni yaadatama. Rakkoon kun ammallee hin fudhamne. Irrattuu namni filannoo taajjabuudhaaf gama Itoophiyaa dhufe kun immoo hoteela keessatti du'ee argamuun isaa waan baay'ee rakkoo biyyoota lamaan jidduutti kaasisuu danda'u maludha jechuudhaan lammiileen sodaa isaanii ibsataati jiru. Ameerikaan durumaayyuu Itoophiyaa irra qoqqobbii kaa'uuf yaaddi. Nama du'ee kana sababa godhachuudhaan yoo Itoophiyaa irra qoqqobbii kan teettu taate yaaddoo guddaadha. Bulchiinsa Dr. Abiy Ahmediifis yaaddoo guddaa ta'uu mala jechuudhaan yaada isaanii yookaan tilmaama isaanii kaa'aa jiru. Ameerikaan dhimma kanarratti waan jette qabdi. Ameerikaan waa'ee lammii ishee Finfinneetti du'e jedhame irratti maal jette jettanii warreen nu gaafataa turtaniif kiinooti deebiin Ameerikaa. Ameerikaan lammii ishee tokko magaalaa Finfinnee keessatti du'uu mirkaneessuun garuu sababa maaliitiif akka du'e odeeffannoo bal'aa kennuu hin dandeenye. Dubbiimaan isteet dipaartimentii USA Ned Price haala yeroo irratti wayitaa ibsa kennan lammiin Ameerikaa filannoo Itoophiyaa taajjabuuf ture magaalaa Finfinneetti du'uu mirkaneessaniiti jiru. Lammiin Ameerikaa Finfinnee hoteela keessatti du'ee wayitaa ibsinu gadda guddaani. Garuu kabaja icciitii dhuunfaa maatii isaaf jecha yeroo kanatti kanarraa odeeffannoo kennuu hin dandeenyu jedhan. Lammiin Ameerikaa dhaabbata Carter Center jedhurraa bakka bu'uun filannoo wayyata darbe taajjabuuf turan Joo Maarsh Finfinnee hoteela Ras Dan Buluu keessatti du'anii argamuun poolisiin magaalaa Finfinnee beeksise. Dubbihimaan komishinii poolisii magaalaa Finfinnee Komaandar Faasigaa Faantaa akka himanitti dhimma lammii Ameerikaa du'ee argame kana poolisiin magaalattii qorachaa jira jedhe. Wiixataa ganamaa naannawaa isaa tokkotti hoteela Ras Dan Buluu keessatti lammiin Ameerikaa gurraacha tokko kan boordiin filannoo waraqaa eenyummaa taajjabdummaa filannoo kenneeruuf hoteela keessatti du'ee argameera jedhee qondaalli poolisii kuni. Hojjettuun hoteelichaa akkuma baratame kutaa qulqulleessuuf wayita seentu du'uu isaa argitee mataa qabattee baay'ee rifattee yooma san poolisiif gabaasa goote. Poolisiin ogeessa teeknikaa bakka sanitti argamanii odeeffannoo erga walitti qabataniin booda reeffi isaa gara buufata fayyaatti geeffame jedhan. Hanga ammaatti sababii du'a nama kanaa wanti ifaatti beekamu hin jiru kan jedhan Komaandar Faasigaan hanga bu'aan qorannoo ba'utti eeguun dirqama ta'a jedhaniiti jiru. Namichi kiisa isaa keessatti qorichoonni argamaniiru. Qaama isaa irratti madaan yookaan mallattoon sababa du'a isaa tilmaamuuf nama dandeessisu hin argamne. Kana irraa ka'uun sababa du'a isaa harka namaan osoo hin taane uumamumaan yookaan sababa biraan ta'uu tilmaamanii jira. Kun garuu tilmaama. Sababni du'a isaa inni sirriin kan beekamu wayita qorannoon reeffa saayinsaawaa ta'e argamedha. Boordiin filannoo Itoophiyaa namni kun akka keessummaatti
dhuunfaan filannoo irratti taajjabaa ta'uun hirmaachuuf waraqaa kan fudhate malee taajjabaa idila addunyaa beekamtiin kennameef akka hin taane beeksisan. Dhaabbanni Kaarter Seneetar jedhamu du'a hojjetaa isaatiin gadda itti dhagaame ibsateeti jiram. Egaan lammiin Ameerikaa kun Itoophiyaatti du'uudhaan tarii Itoophiyaan Ameerikaa jidduutti rakkoon jiru babal'achuu mala. Bulchiinsa Dr. Abiyyi Ahmadis rakkoo irra buusuu mala warri jiranis hedduudha. Odeeffannoo kenna gama biraatiin mootummaan USA marsariitiiwwan oduu biyya Iraan 36 caalan ugguree. Mootummaan USA marsariitiiwwan oduu tamsaasa kanneen mootummaa Iraaniin hidhate qaban hedduu isaanii odeessaalee dogongoraa dabarsaniiru jechuun ugguree to'annaa jala galche. Kixata kaleessa marsariitiiwwan Iraan hedduun tooraan ala turan hedduun isaanii mootummaa USA hin qabamaniiru beeksisa jedhu fidaa turan. Marsariitiiwwan USA qabattee kunneen aasxaa biiroo qorannoo federaalaa FBI fi biiroo daldala biyyattiin haguugamaniiru. Miidiyaan biyya Iraan pireestiiviin miidiyaan garee huutii kan mootummaa Iraaniin deeggaramu Al-Masiraa TV kanneen marsariitiin isaanii jalaa uggurame keessaa jiru. Tarkaanfiin kun ergaa marii dhimmaa nikularaa irratti wal dhibdeen Iraanii fi USA gidduutti mudatee fudhatame. Biiroon dhaqaa USA marsariitiiwwan TV fi raadiyoo mootummaa Iraaniin hidhata qaban 33 akkasumas kan garee Hizbollah 3 ugguruun to'annoo isaa jala oolchuu Reuters gabaaseeti jira. Gareen Hizbollah mootummaa Iraaniin waan deeggaramuuf marsariitiin isaa uggurame. Marsariitiiwwan kunneen erga uggurmanii to'annaa mootummaa USA jala galanii booda doomeenii haaraadhaan tooratti deebi'aniiti jiru. USA'n tarkaanfii akkasii fudhachuu kan eegalte barii filatamuu pirezidaantii haaraa Iraan Ibraahim Raayisiitti. Ergaa Doonaald Tiraamp bara 2018 marii dhimma nikularaa Iraan dhiisanii keessaa ba'anii as michummaan USA fi Iraan akkaan laafee ture. Mootummaan haaraa Doonaald booda dhufe kan Joo Baayden marii sana itti fufsiisuuf yaalanis fedhiin gama lamaanuu jiru wal simuu dhabuurraa kan ka'e mariin dhiyeenya ture milkii malee adda citeera. Dilbata darbee mariin marsaa 6ffaan Iraanii fi biyyoota 6 USA, UK, China, France, Russia fi Germanii gidduutti magaalaa Vienna'tti taa'amus osoo bu'aa hin buusin adda citeeti jira. USA'n wayita maddeen oduu biyya Iraan ugguruun to'attu kun isa jalqabaa miti. Onkoolessa darbee marsariitiiwwan 92 qabeenya mootummaa Rippaabilika Iraan ta'an oduu siyaasaa nama dogoggorsu irratti bobbaaniiru jechuun ugurte. Mootummaan Iraan hangaammaa dhimma kanarratti homaa hin jenne. Miidiyaaleen biyyattii garuu tarkaanfii mootummaa USA walabummaa miidiyaa kan sarbuudha jechuun qeeqaati jiru. Odeeffannoo kennaa irraa maahiitiin ammootu Eva Scholes manguddoo umrii waggaa 92 lammummaa isaanii ganamaatti deebi'an. Eva Scholes ijoollummaa dararaa naaziitiin biyyaa baqatan amma umrii waggaa 92 biyya dhaloota isaanii irraa lammummaa isaanii deebisanii argatan. Adde Scholes waggoota 70 magaalaa London jiraatanitti dhalli namaa madaa bara bulchiinsa naazii akka hin daganne hubachiisaa turan. Waggaa dheeraa booda bara dullumaatti maaliif lammummaa isaanii ganamaatti deebuu akka barbaadan akkanaan ibsaniiti jiru. Bara naazii Jarmanii Oostiriyaa qabatteetti obboleessi isaanii umrii waggaa 12 Heinz akka malee dararamuu yaadatu. Dhiigaa fuularraa dhangala'a uffatis ciccitee dhumeera jechuun waan yeroo sana ture yaadatu. Wayitaa maatiin keenyaa waan ta'e gaafatan hiriyyoota koo hangafaattu akkas na godhan jedhe. Wayita kanas barsiisonni koo dhaabbatanii ilaalu jedhe jechuun haala yeroo sanaa ture dabalanii himan. Wayita gareen hidhattoota naazii bitootessa 12 bara 1988 Oostiriyaa Jarmaniitti makuuf biyyattiitti marsan haalonni ulfaachuu eegalan. Halkan tokkotti hiriyoonni fi ollaan Eevaa diina itti ta'an. Eevaan yeroo sana shamarree umrii waggaa 9 kan turte yoo ta'u gareen bulchiinsa naazii deeggaru kan ittiin garagalee fi abbaa ishee nama Jiwiish waan turaniif. Guyyaa tokko gara mana hiriyaa kootiin deeme
waita achi ga'uun haati ishee balbalaa fuula kiyyaatti cufte jibbanaaf qabdu sirritti natti mul'iste lamuu ija kee arguu hin fedhu naan jette jechuun haala yeroos ture yaadatu manguddoon kuni. Manguddoon kuni yeroo sana baqatanii gara laandan deemanii amma kinootii garuummoo lammummaa isaanii ganamaatti deebi'aniiti jiru. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo seenaan nama kanaa baay'ee bal'aadha. Ammaaf odeeffannoon kennaa kanarraa otaa odeeffannoo biraatiin deebinee hanga ola garuutti nagaa nuuf tura.